السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ارتفت أخاكم نقي أخوتي حالة جوجل اتبان التاني إسني تأجرسي سجاباب سيكا إسني فلوتي سرتي نهر دفع جل كبرت يوتيوب كو سبسكرايب لايك كدا يو فيديو نسيت تولي شير كدا أما جل كبرت ستينكي دينا ستينكي ردوينا سرتي لا سلبالا Sitingii keessa eega seennee sitingiin haala adda addaatiin nuuf dhufa haala jawwaalli keenya adda ta'een sitingilleen haala adda addaatiin nu dhufti. Akkaawuntiin garuu akka hunda keessatti akkuma tokko dhufti. Google akkaawuntii kaja'u amma akkaawuntii kaja'u barbaannaa akkaawuntii irra dhooyna jechuudha. Sitingii eega seennee haala kanaan nu dhufa amma akkaawuntii hono ani harkadheetiin jira bakka akkaawuntii jettu kanarratti dhooyna jechuudha. Kanaan booda ono gad oofnaa jala kanarra aada akkaawuntii kaja'u jira aada akkaawuntii kanarra dhooyna jechuudha. Kanaan booda Google kaja'u barbaannaa Google irra dhooyna hono Google harkadheetiin jira Google kanarratti dhooyna jechuudha. Eegaa barbaadu jira amma obsaan eeggannaa. Kanaan booda kun haala kanaan dhufa imeelii kan amma isinitti guutuuf haaree banachuu deemna waan ta'eef warri immoo imeelii qabdan asumatti guutan jechuudha warri duraan mataa keessaa qabdan. Warri immoo haaree banachuu barbaannaan kireet akkaawuntii kaja'u kanarra dhooyna jechuudha. Kireet akkaawuntii. Amma eegaan kireet akkaawuntii irra dhahee barreeffama lameen kanaan na dhufe. Foormaa iselfii kaja'u fi kana jalaa barreeffama lameen kanarraa kaduraa foormaa iselfii yoo gabaabaa kanarra dhooyna jechuudha. Kanaan booda first name last name maqaa kee itti guutii jalarratti mas maqaa abbaa keetii itti guutii jaa amma maqaa kiyya egaa anima maqaa kiyya maqaa qalma feetan itti guuttan isin maqaa keessanii waan barbaadan itti guuttachuu dandeessanii ani ammoo maqaa kiyya kun as Google kana keessatti heddummaatee jira nab wal fakkaata waan ta'eef maqaa biraatiin ilaalee itti guutamee amma Najmaan jedhanii ani Najma jalarratti Ahmadii godha akkana kunoo itti guuteetiin jira kanaan booda neekistii kanarra dhooyna jechuudha eega maqaa keenya itti barreessini neekistii goona kanaan booda baatii keessa dhalattan itti guutaa jedhu duraa kanarratti immoo zeeha jedhu kana baatii nuti keessa dhalanne jechuu kanuma barbaanne itti guunnoma rakkoon qabu amma jirree dayya kana bakkamma dayyoo kanarrattis guyyaa jechuudha guyyaa keessa dhalanne itti guunna jechuudha kana matee itti guunna jechuudha uma rakkoon qabu ammallee irraa achi gisee jennee yirsi haja'u bara nuti keessa dhalanne umrii keenya jechuudha kanaaf oluma haa ta'u 1995 akkan haa ta'u jechuudha ani amma 1990 godhame 1990 eegaan godhe amma jala kanarra gisee gabbuune gender saala keenya jechuudha dhalaa ta'uu fi dhiira ta'uu yoo dhalaa taate ammoo female kaja'u kanarra dhooyna yoo dhiira taate ammoo male kaja'u kanarra dhooyna jechuudha amma nuti ani waan hin dhalaa ta'eef kaduraa kanarratti hin dha jechuu female kaja'u kanarratti dhaha kanaan booda next goona next kunoo jala kana jirti next irra dhooyna jechuudha kunoo akkaawuntii maqaan keenya haamaree muchitti itti guunne sanii asiin nuu dhufee jira amma akka lamatti fide jechuudha Najma Ahmad asitti immoo Ahmadii Najma jeefiti anamma kasirrii ta'e Najma Ahmadii hajal qaba kanarratti hin dhaadha isin amma ka itti aanu iddoo kanarratti illee isinii fiduu danda'a jechuudha kasirreeti kanaafuu amma tokko filadhee kaduraa kanarratti hin dhaha kanaan booda eegaan akka irra gadhee kana bikkasan gurraachamse booda neekistii kanarratti hin dhaha neekistiin jala kanarra jira jechuudha. Kanaan booda paaswordii itti guutii jira. Paaswordii waan isin jalaa hin banne waan dagachuu hin dandeenye qubee haa ta'u 8 ol lakkoofsa bilbilaas haa ta'u 8 ol lakkoofsa haa ta'u kanuma fedhe lakkoofsa ta'us qubee ta'us jechuudha 8 olitti guutachuu ammoo mataa keessa seef gootanii qabachuu qabdan paaswordii yeroo hedduu jechuun yeroo isin jalaa bade yeroo irraanfattanii jawwaala biraa banattaniillee Google keessan deeffachuudhaaf paaswordii isin barbaachisa paaswordii kanaaf paaswordii waan hin irraanfanne takka itti guutadha qubee ta'u 8 ol lakkoofsa ta'u 8 ol jechuudha
Ani amma akkamiin godhaa mi'a amma lakkoofsumatti naqaanii mee qubee itti barreessaa Oromoo takka lama sadii Oromoo waa takka lama sadii afur shan jaha saddeet guutuudha lakkoofsa tokko lammeetti godha kanaan booda saddeet naaf guutamee jira jechuudha qubeen kanaan booda amma nekstiin godha next duraadha kunoo amma kanaan booda lakkoofsa bilbilaa itti guutadhu amma lakkoofsi asirra fide kun kan an jawwaala kiyya keessaa qabu isin amma lakkoofsa yoo itti guutachuu barbaadan hedduu isin barbaachisa itti guutachuun bareedaadha lakkoofsa bakka amma lakkoofsa alaabaan amma Suudiidha irra jirtu kana akkana gadhooytanii alaabaa biraatiin isin fiduu danda'a amma akka hunda hedduutti isin fiduu danda'a jechuudha bakka amma qastii jirtee alaabaan jirtu kanaan fuula dura qastii takkaa jira qastii sana akkasii gisee gadhooytaniin booda biyya keessa jirtan hunda jechuudha olooftanii alaabaa biyya keessa jirtanii san irratti guuttan jechuudha lakkoofsaas lakkoofsa biyya keessa jirtanii san itti guuttattanii jechuudha fuula kana duratti lakkoofsa qabdan jechuudha haa hin daganne jechuudha lakkoofsa isiniif waa adda risaalaa adda addaa achirratti isiniif dhufa kanaaf lakkoofsa asirratti itti guuttattanii animma itti guutachuun barbaanne inni garuu ifumaaf itti guutee jira kan jawwaala shariyaa masmara jawwaala keessa jiru jechuudha kanaan booda isin yes I am in jettanii kanamma itti guuttan jechuudha achirra dho'attanii saniin booda gisee yes kajoo kanarra gisee dhaattaniin booda koodiidhaatiitu bilbila keessanirra bilbila lakkoofsa kan itti guuttan irra koodiin isiniif dhufti innillee ammas deebi'ee koodii itti guutisiin jedha koodii bilbila irratti isin dhuftu sani itti guuttanii jechuudha saniin booda next isin dhufa next irra dho'ittan ani amma waan hin barbaanneef skip kajoo kanarratti hin dhaha jechuudha karaa bitaa jiru xiqqaa kana agartanii kanarratti dhiyeetiin irraa deebi'u itti guuttachuun barbaanne jechuudha kanaan booda kuno maqaa akkaawuntii kiyyaa next isin amma eega lakkoofsa itti guuttanii koodiin isin dhufa saniin booda koodii itti guuttan koodii itti guuti isin ijaa koodii itti guuttan ammas next gootan jechuudha saniin booda isin barbaachisa yoo immoo itti guuttachuu hin barbaanne skip bikkaan tokko san to'itanii irraa deebisan jechuudha rakkoon qabu kanaaf lakkoofsi isin barbaachisaa itti guuttadha amma ani next kanarratti hin dhaha kanaan booda kuno googil kiyya banamee jira amma agir kajoo kana akkanatti gisee akkana isinii dhufe next eegaan godhe booda haala kanaan naa dhufe kanaan booda jala kanarra akkana barreeffama kan akkana gaxoofneeti jala kanarra agir kajoo kana kanarratti dhooyina jechuudha eega kanarratti dhooyine egaa barbaadama obsaan eenye jechuudha kanaan booda kunuuf baname jechuudha kunneen kun akkaawuntiin amma reefu baradheessanii Najmaa Ahmad kunuula karaa salphaadha jechuudha kanaaf haala kanaanii jechuudha Google akkaawuntii Google yoo qaban waa hedduu isin barbaachisa warri ammaa keessaa zoom banachuu akkamitti banannaa zoom akkamitti profaayilii irra hidhachuu barbaannaa zoom nuuf hin banamtu zoom isiniif hin banamtu yoo imeela qabaattan imeela qabaachuu qabdan imeela feesbuukaa imeela Google qabaachuu qabdan imeelli waa hedduu isin barbaachisa osoo zoom hin taane yuutuub banachuu waa hedduudhaaf imeelli isin barbaachisa kanaaf haala kanaanii banachuu dandeessanii waan hordoftaniif galatooma.